Eebba moo Abaarsa gaaffii hiikan qabne onnee kootti baadhee gadaa dhufee darbu abdii qofaa nyaadhe hin dubbadhu jedhee afaan qadaaddadhee obsuu wayya jedhee calleensa filadhee waan maraayyuu dhabeen huumaa koo komadhe qofaa kiyyaa taa'ee waa hedduu gaafadhe. Yaa'uma maal goonee maaf akkas nu uumtee onnee oliif na uumaaf nu keessaa fuute gurra wal dhaga'u maaf nutti duuchitee saba idda tokkichaa maaf addaan nu guurte sanyii olirraa madde maaf wal wallaalchiftee sammuu keenya cuftee maaf wal nyaachifte jedhee tan gaafadhe waaqa hundumaa caalu isa samiirra taa'ee waa hundaa ilaalu sababa yakkamneef silaa inni wallaalu. Deebii gaaffii kiyyaa osoo mana eeggadhu anaanis na uume silaa abdiin kutadhu calleensi dheerannaan dabaluuf murteessee ija koo ol kaaseen gaaffii koo heddummeesse. Uummata kee maraa bilisa gonfitee keenya badiin maaliif nu yakkite acuuccaa gabrummaa maaf nutti dagattee saamicha qe'ee keenyaa maaf beekaa callifte dhumii saba keenyaa arguu maaf lakkiftee boo'ichi warra keenyaa maaf dhaga'uu dhiifte. Dabaleen gaafadhe mimmaan koo cobsaa sababa isaa baruuf hanga yoomiin obsaa deebii sana hundaa osoon hin arganne dabalanni gaaffii sammuu koo waraane. Uggum hiyyaayolii keenyaa gaddi maanguddootaa qaana'uun shamarran dhumiin dargaggootaa hidhaan saba bal'aa reebichi beektotaa. Doorsifamuun dhiiraa salphinni hayyotaa cubbuu dhufaa darbaa hanga yoomii ilaalta hirriban dhumnerraa yoom nu dammaqsitaa jaalala nu buuftee yoom nu tokkoomsita hirree keenya ol kaaftee yoom nu gootomsita. Antasa hin beeku waa dhaga waa dhiisu garuu dabaleen gaafadhee mee akkamiin callisu roorroo dhuma hin qabne onnee maaliin obsu. Safu gaaffii saba keetii deebisuu maaf diddee Abaarsa moo Eebbaa kan addaan nu qoodde yoom nu ijaaruuf jirta walitti nu fidde. Doofaa qaroomsitee wallaalaa barsiiftee beekaa sammuu bantee toftaatti agarsiiftee faayidaa tokkummaa osoo hubachiiftee isa beekaa jallatus qalbiitti deebiftee tokko ta'a jettee osoo nu eebbifte. Wal dhagaa jettee gurra osoo nu bante ciniinsuu gabrummaa osoo nu obbaafte biyya irratti nu uumte osoo nu badhaafte. Boo'ichini afaa qaaniin ni dhumataa takaarroo dhiifnee barbaanna furmaata. Garuu atis ni calliftee nus garsituu dhabnee diinaqee nu baasee dirree irratti dhiifnee jibba hundee hin qabne onneetta buurrannee gaaffii seenaa xiqqoo osoo hin sodaanne. Lubbuu gootawwanis yaadachuu dagannee waadaa sabaaf galle xiiqiin irraanfanne qaanii tokko malee walitti bobbaanee ani caalaa qofaaf wal mancaasuuf kaane. Guddaan obsan qabuu dardarri fincilaa diina isaa dagatee haadhoo isaatti duulaa gurraacha diimessee walirratti tololaa yoo ati kan qabne eessaaf hin nafala yoo ati nun araarsin eenyuun nuuf ilaala. Maaloo onnee keenya tuqii jaalala nuu buusi summii wal nu nyaachisu nu keessaa facaasi xiiqii irraa nu furii wal nu dhageessisi barumaan nun darbiini hirree keenya cimsi jabaadhaa nuun jedhi saba keenya kaasi ilmaan abbaa tokkoo jabinaan nu buutii bilisa nu baasi.